Inni kun naannoo bunaan beekamuudha. Biyyi keenya baay'ee isaa bunaan beekamtuudha. Bunni biyya keenyaas immoo haala gaariidhaan oomisha gabaatti dhiyeessuuf illee haala gaarii hawataa caakkaan isaallee hawannaa gaarii kan qabudha. Daawwannaaf illee baay'ee kan namatti tolu qabna. Buna qabdis ni? Hammam qabdu laata? Lamma hektaara lamaan tokko qaba. Hektaara lamaan kanarraa immoo naannoo kumtaala 20 argadha. Keessumaa bunumaan simattu? Bunumaan simanna egaa aadaa keenya waan ta'eef bunumaan simanna. Egaa godina Buunoo Beddellee aanaa Cooraatti argamna. Cooraan bunaan beekama miti? Biyya bunaati egaa Buunoo Beddellee keessumattuu naannoo bosona yaayyoo kan jedhamu beektu laata? Bosona yaayyoo Baabappeessa baay'ee gaariidha. Isumaan qabanne bosona sanaan qabanne illee baay'ee Noomaan Faawundeeshinii waan jedhamu irratti barumsa gaarii nu kennamaa jira amma naannoo keenya irratti waldaan ijaaramnee jechuudha. Jiraatama naannoo kanaati? Jiraatama naannoo kanaati nuti. Egaa bunni naannoo kanaa egaa baay'ee beekamaa fi jaallatamaa filatamaa akka ta'edha illee namoonni kan natti himaa turan. Filafiitii keenya kana waa hedduutu jira. Dhugaa? Dhugaa rabbi waa hedduu maal si barbaadee fi waanuma bareedaatu jira waanuma gaashaa waanuma ilaaluuf illee namatti tolutu jira. Waan gamatti argamu baay'ee ajaa'ibadha. Waan gaarii kun hawwata turistiitiif kan ta'utu jira. Ana Cooraa ganda hawaa gabbaarraa yitti kanani dhufe bootattiin kun illee bootaa holqa Diddigsaa jedhamti laawdoon kun hawaasa turistii. Maaliif bootaa Diddigsaa jedhan? Diddigsaa kan jedhamee fi durii nama sadiitu daamuu nyaataniidhani. Daamuu nyaatanii quufanii yeroo jedhani oddottii sanatti diddiganii quufanii jalli quufaniiru waan ta'eef hin diddiganii lagattii kana immoo bishaan maqaa kana Diddigsaa jedhama. Maqaa bareedaa maqaa quufarraa moggaa'edha maqaa nyaatanii damma bareedaa nyaataniirraa moggaa'edha beektaati. Dammi naannoo kana jira baay'inaan? Dammi jira. Daamuu kan jedhamu jira lafa keessaa qotama. Dammi immoo gaagura aadaa, gaagura ammayyaa, gaagura ce'umsaa kan jedhamu hidhameeti naannoo keenyatti oomishameeti illee gabaadhaaf oola. Ammalaa kana agarteeti dida isaallee akka namatti tolu. Giraamni isaa kun keessoo gallee yeroo ilaallu bakka galma keessa taa'amu qaba. Galma baay'ee qaba? Galma baay'ee qaba. Galma bareedaa qaba. Namtolcheedha moo uumamadha? Uumama rabbi uumeedha lamma kun. Akkasumatti argitan sin illee. Akkasumatti dhalootatti kan darbaa deemedha. Akkuma kanatti agarreedha lannaan akkuma kanatti agarreedha. Waan bareedaa kan. Waan gaashaa kan agarre. Baay'ee gaariidha. Nama sodaachisu. Laa simbirroon illee akkasiin asirraan yeroo sintinaa jettu namatti tola. Baay'ee ija. Asiin ulee hedduu qaba. Ulee hedduu qaba. Suutumaan fudhatee ulee isaa baay'ee nama amma gaaraatti deemnee harchumaan jedhu yuuti qaqqabaama jirra yuuti. Qaqqabaa jirra amma bira ga'u kaanii ka. Xinnoon nuuf hin Xinnoo siin nu hafe amma. Xinnoo siin nu hafe galma keessa yeroo dhannee gallee jennu gaa waan babbareedaa akkamii agarta gaa. Simbirroo garaagaraatu jira sagalee dhagaa jira. Kunoo sagalee si dhageessisaa jirti. Kutaa qaba? Amma kutaa qaba. Kutaa kana keessa waa hedduu isaatu jira. Maali gaa kun kutaa maaliidha? Amma kutaa kun kutaa galma bootaa jalqaba asitti sirna anaa dhufu jenni keessummaa keenya asitti jennaan egaa yeroo jalqabaa keessummoonni keessa dhufanii daawwachuu as dhaabbannee kanaa dhufu jenna alachi kaan immoo galma tokko jira garachaa. Maqaan galma kanaa maali? Maqaan galma kanaa bootaa hawwata turistii jedhama. Kutaatti keessummaan yeroo dhufutti simattani. Akkasumatti uumamaan ture jechuudha kun. Uumamaan akkasitti ture egaa lammachiin immoo akka baarrii qaba beektaa garuu sanaan dhaqneeti achiin ingalama immoo asiin dhaqneetiyyuu dhaqnee laallaqachuu. Tole. Lamma galmi kun galma bareedaa miti. Baay'ee nama sodaachisa. Galma bareedaa anaa dhufu jenna kaasitti bootaa akkanatti dirree bareedaa. Asitti simanna gaa. Asitti simanneeti keessummoota keenya galma keenya geeffanna jechuudha. Mee waan baay'ee tachi jiraanuun jechaa jiruuti. Walumaan sin daawwachiisuu jedhaa isin egaa qophii simboo kee asirriitti daawwadhaa waan baay'ee argattuun waliin turaa isiniin jenna. Ol baanuure? Ol baana. Hayyi.
Hawaasni keenya as dhaabbatanii toora galaniitiyyuu yeroo keessummaan keenya sirna aanaa dhufuu achitti geggeeffatan asitti illee galma keenya asitti keessummeeffannaa jechuudha uummata keenya. Iddoo bareedaadha. Iddoo bareedaa, iddoo gaachaa, iddoo kunuu abbootiin maanguddoon daa'imman taa'anii nu eegaa jiranudha. Bakki kuni bakka gaarii, bakka gaachaadha. Baay'ee galmi isaa bal'aa kan ta'edha kan inni nama hawwachiisu jechuudha. Fincaa Diddisaa kan jedhamu lamu bishaanumaa fi uumama rabbi uume kan walitti jirudha. Fincaa Diddisaa. Kanaaf Diddisaa kana bishaan dabalatee bishaan dabalateetu baay'ee bareeda kana keessa jira. Ammatu kana keessa akkana ol seenedha. Ammannaa adda addaa qaba. Waan si dinqisiisu. Waan nama dinqisiisu gosa akka ashaboo qaba. Qalama caamaallee ni qaba. Achi keessa gara olii keessa. Amma eessaatti fagaata? Fageenyi isaa kiiloomeetira 150 kan inni deemu akka dhudhuma keenyaatti dhudhuma 300 kan jedhamu wadaroo 300 baasuun safaramee kan laalamedha jechuudha. Laaltaniitu? Laalameedha Hanga 300? Hanga dhudhuma 300 kan baasu yookaan meetira 150 kan baasudha. Kunillee yeroo yeroodhaan kan safarree ilaalludha jechuudha. Kanaaf daawwataan fa'aa dhufee beekaa laata gara kana? Daawwataan yeroo yeroodhaan dhufanii ilaalanii asittillee seenaa keenya seenaa Oromoo asitti aadaa fi turizimii akka inni geggeeffamu asitti sirni aadaa sirni akkaataa gumaa walii araarsu akka inni asitti raawwatullee seenaan kunillee dubbatamee asirrattillee adda addaa shaakallee adda addaa geggeessinee deemna. Baay'ee dheeraa bakka biraallee kan geessudha baay'ee kan isin laaltan biraan. Bakka biraattillee kan geessu bal'inaan uummata keenya kan hawwatuu danda'u keessa jira jechuudha. Kan safartanii ilaaltanii iddoo biraatti aanaa biraa wajjin kan wal agarsiisudha moo jechuudha. Kuni kan safarree ilaalle bal'inumti kana keessa baay'ee guddaadha. Baay'ee guddaa jechuudha. Baay'ee guddina kan qabu uummata ganda keenya uummata aanaa keenya kan simatu jechuudha bal'inni isaa. Uummata aanaa keenya miirri keessi isaa akka waan koornisiin galeetti ransaallee bareedaa jalli isaa kunoo bareedaa bootaa taa'ichaan qabaa. Boota madirakii keessummaan keenya irra taa'u qaba kun asuma keessa jira jechuudha. Holqa addaati kun. Holqa addaa. Amma holqa wal iddoo biraa argeen jira akka kana barcuma iddoo ta'an maal kana hin qabu. Hin qabu. Mee as keessa seenne iddoo teenye marjannu jira faatee. Jira kun amma teenye marjannu ammas keessa teenye boota barcuma bareedaa isaatu jira waan si dinqisiisudha jechuudha. Miin gallamee keessa. Keessa simbirroota adda addaatu jiru, gugeen jiru, arraagessi jiru, allaattii kan jedhaman jiru, simbirra adda addaa as keessa takka teenya lama madirakii kanarra laashee kanarra teenya. Bineensi jiru? Bineensi wanni nama nyaatu, wanni nama miidhu hin jiru as keessa. Isin amma kun akka beekamuuf gama keessaniin hawaasni naannoo kanaa maal godhaartu laata? Hawaasni naannoo kanaa akkuma Oromoon bartee iddoo qaba. Buna walii danfisee marqaa walii toshee nyaata aadaa qopheessee seenaa adda addaa hawaasni kun immoo bakka biraatti akka inni darbee Oromoon illee darbee seenaa asirraa fudhatee aadaa turistii naannoo isaa jiru illee akka inni dagaagsu gochuudhaaf seenaa Oromoo bal'inaan akka inni babal'atu gochuudhaaf iyyuu uummanni naannoo keenya illee karaatti baafachuudhaaf karaatti nu ba'ee inni as keessa jiru kun qabeenya guddaadha. Qabeenya Oromoon itti fayyadamuu danda'u dhalli dhufu itti fayyadamuu danda'u waan ta'eedhaaf hojii dhabaa keenya illee nu hir'isuu danda'a kanarratti hojjechuudha. Carraa hojii ni uuma jechuudha. Yoo irratti hojjetan. Maal baay'ee guddaadha. Baay'ee gaarii baay'ee keessummoota biyya alaallee dhufee kan akka inni daawwatu godhuudhaan kun waan si dhibu waan seenaa guddaa. Holqa guddaa baay'ee ajaa'iba. Aanaa cooraa keessaa holqa akkasii jiran se'uun ture. Baay'ee ajaa'iba holqa baay'ee uumamumaan harkaan waan tolchame fakkaata gaafa laaltanu garuu uumamumaan waan bareedaa uumaan haala kanaan tolchee baay'ee bareedaa jala taa'uu yeroo roobaallee akkas jala taa'uu danda'ama. Yeroo roobaas jala hin taa'ama. Homtuun galu. Homtuun galu. Bineensi hin jiru yeroo bineensi hin jiru. Bineensi nama miidhame hin jiru. Bineensa gosa akka bosonuu. Kana keessa jiraatu. Dhaddeen as keessa jiraatu. Booyyeen illee as keessa hin jiraatu. Bineensi kunuunsuudhaaf taa'an tokko keessatti. Garuu warri nu nyaatan hin jiran. Hin jiran warri nu nyaatan hin jiran. Hin jiranu jarri hin jiranu. Qabeenyuma kanaaf egaa yeroo hedduu diinni kan nu jaallanne Oromoo kan jaallanne qabeenyuma keenya kanatu bal'aadhaan baay'ee gaasha gaarii kan qabuudhaaf iyyuu diinni nu nyaata. Qabeenya kanan qabeenya guddaa. Oromoon qabeenya guddaa qaba. Qabeenya guddaa qabna tokkummaa qabaanne. Tokkummaa walii galtee nageenyatu qabaanne kun qabeenya guddaa Oromoodhaaf ta'u qabeenya seenaa jechuudha. Galii fiduudha jechuudha. Baay'ee ulfaadhaa miimaan guddoota biraas argadheen dubbisaati. Ishee dubbise ishee. Galatooma. Isin galatooma hayyee tolee ulfaadhaa.
naannaan kun gandoota aanaa coraa keessa jiran keessaa gandaa hawaa gabbaa keessatti argama. Bakki kun immoo holqa Diddiksaa jedhama. Bishaan Diddiksaa jedhamuun moggaafamee jira. Holqichi immoo holqoota akka aanaa keenyaattis haa ta'u akka Oromiyaatti jiran keessaa holqa baay'ee hawwataa ta'ee fi yeroo adda addaatti qorannoo gadi fageenyaan arganne malee holqoota sadarkaa duraatti akka Oromiyaatti dhufuu danda'an jennee tilmaamnu keessaa iyyuu kan inni argamu. Holqi kunis immoo bal'inaan baay'ee naannoo kana uwwisee kan jiruu fi bishaan kan of keessaa qabu akkasumas galma waltajjii adda addaa bakka taa'umsa adda addaatiif tolu kan of keessaa qabudha. Isa kana yeroo adda addaatti seenaa afaaniin daddarbaa dhufeenis abbootiirraa qoratamaa haasaadhaan darbaa dabarsaan as ga'ee yeroo ammaa kana immoo akka aanaattis xiyyeeffannoon addaa itti kennamee diizaayiniinis itti hojjetamee jira. Kaartaa pilaanii, saayit pilaanii itti hojjetamee jira. Misoomsamuudhaafis immoo haaldureen tokko tokko mijateera. Garuu sababa amma yoonaatti gadi fageenyaan hin qoratamneef misoomneef dhokateeti kan inni jiru. Akka aadaa fi turizimiitti immoo bakki kun qabameeti kan inni jiru. Utuu kanaan dura misoomeera ta'e galmoota mootummaan akka inisheetiiviitti qabate keessaa gama turizimiitiin galii argamu argamsiisuudhaaf dargaggoota hojii dhabeeyyii naannoo kana jiranu carraa hojii uumuudhaafis ta'e akkasumas immoo diinagdee dabalata hawaasa keenya naannoo kana jiranuuf argamsiisuudhaaf kan danda'udha. Garuu amma yoonaatti carraa sana waan hin arganneef gara fuulduraattis immoo damee mootummaan irratti xiyyeeffate keessaa turizimiin tokko waan ta'eef sana keessatti shoora isaa hawaasa naannoo kanaatiifis akka aanaattis akka biyyaattis immoo bu'aa hin buusaa jennee waan abdannudha. Holqi kun godina Boonnoo Beddellee aanaa Coraa ganda Waaqa Gabbaa keessatti argama. Iddoon kun zoonii addaa Diddisaa jedhamti. Holqi Diddisaa kun akka beekutti akka abbootiirraa dhagayetti durii abbaa kumaa jaarsa jedhamu turanii. Abbaan kumaa jaarsa jedhamu kun akka dubbatanitti yeroo tokko namni tokko xeephaa fudhatee holqa sana keessa seenee achi xeepni sun gaafa xeephaa meetira 40 jedhama xeepni sun. Achi xeepni sun gaafa harkifamu namichi sun uffatee hollitee dhiiga qofa deebi'e jechuudha. Achi booddee namoonni walii galanii abidda asirratti qabsiisanii abidda asirratti qabsiifamee gaafa aarri isaa caffee qadeen keessaan ba'e jechuudha. Lafa kiiloomeetira 4 kutee gaara caffee qadaadduu jedhamuun ba'e jechuudha. Aarri wayii lafa kana keessatti gara keessoo isaatti aarsame aarri sun caffee wayii asii ol masinoon qotamutu jira ganda kana keessa jechuudha. Achiin dhaqee ba'ee jedhama. Kanaaf iddoo kana jennee tilmaamaan kiiloomeetira tokko irratti dhaabuu hin dandeenye. Tilmaamaan garuu naannoo kiiloomeetira tokko olii hin dheerataadha kan jedhamu. Garuu aarri sun iddoon ittiin dhaqee mul'ate baay'ee fagaata bakka kanarra. Kanaaf kiiloomeetira tokko sana tilmaamaan malee sanaa olittis ta'uu danda'a. Kanaaf akka turizimiitti qabamee yoo irratti hojjetame galii dabalataa naannoo kanaafis akka biyyaattis fiduu hin danda'a. Wambarii sibiilaa, wambarii warqii as keessaa argamee ture zamana duriitti jechuudha. Akka abbootiin keenya himanitti warqiin sibiilaa keessaa argamee yeroo isaa fagaateera malee wanta akkasii seenaa akkasii jira. Ashaboon immoo arguu dandeessu ammayyuu. Ammas immoo qalama caammaa fakkaatus arguu dandeessu keessaa jechuudha. Bal'inaan beeksifamee dhufee hin daawwanne. Garuu bakki kun immoo bakkoota miidiyaadhaanis haa ta'u sooshaal miidiyaa adda addaatiin hordofnurraa daawwatamu olidha bakkicha jechuudha. Garuu carraan arganne. Carraa sana hin arganne. Carraa sana wantoota dhowwatan tokko qoratamee hin beeksifamne hin gurguramne. Lammaffaan immoo bu'uuraaleen misoomaa hin guutamne. Kun lamman akka inni namni kan biraa dhufee daawwatuu fi carraa sana akka hin arganne godheera. Garuu dhalooteen naannoo akka aanaatti akka ganda kanaatti garuu yeroo adda addaatti namni dhufe sermoonii akka yookiin immoo sagantaa akka gandaa fi akka aanaatti qophaa'u irratti yeroo adda addaa irratti hojjetamaa jira. Gara fuulduraattis immoo abdii qabna sababni isaa saayit pilaaniin isaatti ka'eera. Yoo carraa kanaan investimentiidhaanis haa ta'u wantoota adda addaatiin investarri adda addaas bakka kana dhufe yoo misoomse saayitii gatii qabuu fi waan nama rakkisuu hin qabu banaadha jechuudha balballi. Iddoo hawwata turizimii mootummaa yeroo ammaa barbaadu misoomsuu barbaadu keessaa isa tokkodha. Holqi kunii fi fincaan kun iddoowwan garaa garaa qabachuuf iddoowwan keessummaan ta'an, iddoowwan simbirroota jiran, iddoowwan caammaa qalama caammaa qaba, iddoowwan ashaboo mi'aawaa ashawaa ashaboon dhandhamni ashaboo jiru iddoo adda addaa qabachuudha. Teessoon isaa akkuma beekamu asii ol kiiloomeetira 800 hanga meetira 800 hanga kiiloomeetira tokko ol kan fagaatu iddoowwan addaa jechuudha. Iddoo mootummaan barbaadu iddoowwan garaa garaa iddoowwan hawwata turizimii qabachuudha. Teessoon isaa
akka galmaatti qaba. Akka teessoo simbiroonni garaagaraa keessatti bineensonni garaagaraa keessatti hawwataman allaattiiwwan garaagaraa keessatti hawwatamanii fi akkasuma qalama caammaa kan dibamu jechuudha. Qalama caammaa teessoo booddee agarsiisuu hin dandeessu kan caammaan ittiin dibachuu dandeenyu addaa qabachuudha. Iddoowwan ashaboodhaan dhandhamni isaa kana shawoo jechuudha. Teessoo gara gadii sana iddoo akkanaa qabaachuudha. Godina keenyaatti xiqqoosii akka hanqinaatti kan nuti fudhannu qorataa dhabuunis akka jirutti ta'ee xiyyeeffannoo dhabuudha. Xiyyeeffannoon kunis maayini bajataan wal qabata jechuudha. Akkuma beekamu bajata waa hunda kan hojjetu jechuudha. Hirmaannaan hawaasaa akka jirutti ta'ee osoo bajatni jiraate misoomsuun isaa baay'ee salphaadha jechuudha. Galii biyyattiitiif oolchuun baay'ee salphaadha jechuudha. Harki hawwata tuurizimiitiif bakka hawwata tuurizimii gochuun baay'ee salphaata jechuudha. Sababni isaas uumaan kan tolche uumamni kan bareechedha waan ta'eedhaaf akkuma argitu jannata lafarraati jenneetu kan nuti qabannee jirru jechuudha. Sababni isaas haalli teessuma isaa, qilleensi isaa, holqi isaa, fageenyi keessoo isaa deemteellee kanatti fixnee fi dukkanaaf illee bakka garaagaraa arguu akka hin dandeenye kanatti akkuma argite kanatti baay'ee hawwataadha. So kanaafiyyuu anammas gamanumaan naannoo sana dameen dinagdee tuurizimii ta'e immoo akkamittiin immoo galii biyya keenyaa irraa guddisuu dandeenya, galii biyya keenyaa ittiin guddisuu dandeenya kan jedhu gara fuulduraatti nus kan irratti hojjechaa jirudha jechuudha. Tokko daawwachiistotaan carraa hojii uumuu dandeenya. Lama bakka sana bakka bashannanaa gochuudhaan carraa hojii dhabaadhaaf uumuu dandeenya. Inni sadaffaan immoo walitti hidhamiinsa biyyaallee uumuu dandeenya jechuudha. Walitti hidhamiinsa godina gidduu magaalota biyyoota alaaf biyyoota keessaatiif illee iddoo guddaa qaba jechuudha. Kanaaf iyyuu bakka hawwata tuurizimii qabnu hunda keessatti hundarratti xiyyeeffannoon kennamee utuu misoomee gaarummaa qaba. Haa ta'uti garuu bakka hawwata tuurizimii kana misoomsuun tumsa qaama hunda mootummaa qofni hin danda'u, hawaasni qofni hin danda'u. Qaama mootummaa hundiyyuu qaamni mootummaa hundiyyuu tumsa yoo godhe bakka hawwata tuurizimii godinni keenya 83 ol qabdu kana misoomsinee gara biyya badhaatuu, biyya beekamtuu, biyya jijjiirama yeroo gabaabaa keessatti sadarkaa guddina giddu galeessaa tol guddate kana jijjiiruudhaaf wanti nu daangessu tokkollee akka inni jirre gamanumaan ibsuun barbaada jechuudha. Iddoowwan hawwata tuurizimii hedduun akka jiru yeroo garaagaraa keessatti qophii simboo keenyaatiin isin daawwachiisaa turuun keenya ni yaadatama. Iddoon kun immoo holqaa fi fincaa Diddigsaa jedhama. Egaa namoonni naannaa kanaas waan baay'ee naakaasaati kan isaan turan. Waan isin ajaa'ibu magaalaa Cooraa irraa hanga dhufnee naannaa kana geenyutti daandiin xiqqoo ishee rakkisaadha. Bu'aa bahii hedduu keessa darbinee bakka kana geenye hawaasuma iddoo isaa nutti agarsiisaa nu fidee dhufe. Kanaaf egaa xiyyeeffannoo guddaa kan barbaadu iddoon holqaa kun baay'ee bareedaa hawwataa fincaallee dabalatee kan ofirraa qabudhaati iddoon holqaa fi fincaan Diddigsaa kuni. Kanaaf irratti hojjechuun xiyyeeffannoo guddaa kan barbaadu akka ta'eenullee waan agarreef taajjabneen egaa waan muraasa isin daawwachiisaati kan nuti turre. Isin egaa qophii simboo keenyaatiin waan baay'ee akka argattan waan baay'ee isin akka irraa daawwataa turtan abdii ni qabna. Namoonni immoo bakkicha kana dhuftanii misoomsuu barbaadan karri banaadha. Qophicha waliin lalisee Tasfaayeen tureeti. Hangama koon xumureera kottaa daawwadhaan isiniin jedha nagaatti.